Yesus gaafa dhufeetiin jedhe jechuudha. Gaafa du'ee du'aa ka'e akka macaafa keessanitti qurxummii naa kennaanii nyaadhaa jedhee nyaatee tureemi. Nyaateera. Foonuma saniin ol ba'eemi Yesus. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yes. Alaikum salam. Obsi. Foonuma saniin ol ba'eemi. Yes. Foonuma santu waaqa. Waaqa. أعوذ بالله من الشيطان أكمل فون واقع يا أبو إسا إرجمون إسا صلاة إسا سجدا طيب ما واقع توصل نمير كني فنا واقع توصل نمير كني فنا فون سندور مجرى دور come to Jesus جرت هذا Jira samuja. Haye beeki jirta? Jira. Akkam nagaa jirtaat? Nagaa. Mee waan kana irratti maal jettame ati dubbadhu mee? Ammas hin dhageenye. Haye irra si deebi'a. Yesuus waaqa waaqaa miti. Ani amantaa lamaanuu keessa hin jiru. Garuu macaafa irratti kiristaana illee miti musliima illee miti lamaan keessa hin jiru ani. Ati maalidha? Ani gara amman ganaa qo'achaa jira gara amantaatti deemuuf sanaaf. Duraan maal turte? Duraan jalqaba? Bakkee kamuyyuu hin deemu ture. Duruma dhalootumarraayyuu moo? Dhalootarraa warri kiyya kiristaanaa. Ani isaan waan jenne sanaaf. Isaan nu hordofne yaaduma taatu. Okay, Islaamummaarraa. Kanaafuu ati Islaamummaarraa gaafii qabdaa jechuudha walii galatti. Islaamumarraa gaafii qaba. Itti fufii gaafii kan keedha. Annaa inni illee Jiisas illee yoo jiraate iyyuu isa illee nan gaafadhaa ture. Kiristaanni biraadhaa yoo seente peente yoo jiraattan seenaa kiristaanonni yookaan ortodoksii illee haa taatuuti. Itti fufii. Isaan illee nan gaafadhaa. Esh galatumi. Yaa Islaamni Quraana hordofami? Quraana hordofu. Quraanni dhugaa ta'uu isaami naaf. Abbu ka jedhe sangalchaa. Maal jettee? Quraanni dhugaa ta'uu isaa natti agarsiisi. Quraana dhugaa ta'uu isaadhaa manatti agarsiiseette isaa? Quraanni dhugaa ta'uu isaa natti agarsiisi. Madaala maalirra dhaabbadhe sitti agarsiisa? Mee quraanichuma irrattuu na dhaabbadhu ta'u quraanni akkamitti akka dhufe quraana na dubbisaatu natti. Hayyee quraana mataa kana dhaabbadheetiin si ibsa akkas taanaani. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha suuraa lammaffaa irratti. Haadha tokko alif laam miim erga jedheen booda dhaalika alkitaab. Dhageeffadhu. Eshi kitaabicha naa baasaatu iskiriinii irratti namni naa baasu hin jira? Jalqaba dhageeffattaasaa? Takka naa baasaatu ka. Osoo an siin dubbatin naa baasaa jetta maal sii baasa san dubbanne iyyuu. Quraanicha naa baasaatu quraanicha irratti hordofna kaa sanaaf. Naguma miti garuu? Naguma garuu dubbisaa ta'u wayyuu. Xiqqoon seera afaanii baafadha yeroo takka na dhageeffadhu mee jalqaba dhageeffadhu sii baasa. Maal waa biyya baqachuu jira maas jira si bira jira. Eshi qaasi. Hin ariifatiin. Na dhageeffadhu asuma si bira jiraan. Na baasaan illee asuma jirti waan hunduu asuma jira abshir. Akkasiin jedhee yoo ati akka ati deemteen si wajjin deema islaamummaa keessatti jechuudha. Yoo ati nama sammuutti amanu yookaan saayintistitti amanullee yoo taate akka saayinsiitiin si wajjin deema. Yoo pheentee yookaan ortodoksiilee taate yookaan kiristaana taate akkasii si wajjin deema. Yoo ammoo nama qur'aana qofarra barbaadu taate immoo qur'aanarraa siif kenna. Tamaam qur'aanarraa siif kenna. Hayyee amma ati amantiin qabu waan jetteef jecha akka nama amantiin qabneetti si wajjin deema. Akkanaami? Hayyee tun amantiin qabu jedheetiin isa wajjin deema yaa jamaa. Tamaam. Kun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa wagguu dubbatu kun suuraa lammaffaa ayata lammaffaadha. Ayata lammaffaadha. Suuraa lammaffaa ayata lammaffaadha. Kun kitaaba Rabbiin biraa ta'uusaa ilaalchisee namni mamiin isa keessa hin jirredha jedha. Warra Rabbiin sodaataniif qajeelfama jedheetiin dubbata.
kitaaba rabbiin biraa ta'uu isaa ilaalchisee mamiin isa keessa hin jirredha. Kanam tokkolleen isa shakkine jechuudha. ይህ መጽሐፍ ከአላህ ለመሆኑ ጥርጥር የለበትም። ሲገልጤ ጥርጥር የለበትም። ወመተከለ ወናኒ ወን ተኮን ሲያከሽ ይዙንጅር ቁርአን ኩን አከናዳ ጀለ ተበለታ ነመሰሙ በከብራል ሲፍ ከነ ቶሌ በከብራል ሲፍ ከናት እንደማ በከዱ ሲፍ ከኑ ደንዳጀቹ ማል ጀዳ ከረብን ሱብሃነሁ ወተዓላ ቡሰ ቁርአን ከና አከነ ጀሌትን ዱበታ ሱራ ሰደፋ አት ሰዲረቴ ቹዳ وان إسان درا كان أقوم سهالتين كتاب الأقادان سرت بوسيجل رب سبحانه وتعالى قرآن كتاب الأقادان سرت بوسيجل سيقلتي سرت بوسيجل دوئين نبي محمد عليه الصلاة والسلام جل توراتي في إنجيل نس بوني بوسيجل أسين درا يوم بوسيجلنان قرآن درا نموتها فكجيل فما قد إسان بوسيجل تمام كان أفو قرآن كان الله سبحانه وتعالى بوسيجل شول رب سبحانه وتعالى يو إن يرني جت تكون واسرة ترجو جرتا الله سبحانه وتعالى الله هنا رب إسماله لقان جبرمان هنجرو إن جراتا وان هندان أبت على أجل تجلسه الله كرسو بس تكل ليلة أملاك اللم إرسو هي كلون نجر استنابارينا وجد إتين دبتايشون وهندانو كرابتو إسارة كوهنده هوجنو إسارة أجتشو تمام كم برالي أملا سيف كنا تمام أكسمت ناوب سمالياتي سيف كنا هند ساتو جيتشون سورة ما لما فاكن الرت آيات فرتمي توكو الرتي رب سبحانه وتعالى أفرتم الركاسي سيدب بسا وان جريت دبتو ربنا كان جريت سبا إسرائيل تلالب يا إلمان إسرائيل نعماكيا نعما جيتشون سأجا جيتشون أيو كان سأجاين كجرو كان أمارفان أرجو جرتا نعما جيتشون سأجا أيو كان تولى جيتشون نعماكيا كان يعني سنتي التيني سنكرني سيادة واداك يسقوتا جدان ربي تجدان أنس واداك يسنن قوتا أنا قفا صدات داسي جدا أنا قفا صدات داسي جدا تندبتا يجول ربي سبحانه وتعالى جد إرقسني يو وان أنا بوسي كان مركنيسا وان سنبير جلو تورات في إنجيل تيتس أمناجر كان تورات في إنجيل مركنيسو وان أنبوسي كانت اللي أمناجر وان سمالي لينان قرآن كانت أمناجر جول تمام قرآن كانت أمناجر جول قرآن كتابة قرآن جلميت يا مكانتي أمانة جليت رب سبحانه وتعالى دبت أكو مرجع جبتو كان إنجلي فيود بالسيستي and believe in what I have sent down this Quran أرجو جرتام تيسا وان أنبوس القرآن كانت أمانة جتشو ذي القرآن أكا والناس في ده هي كسارة كسجارة أبنيف وان أندب تجر وان أكستين فكانيف سيفي ده كان confirming كان قد وان إسا دورا أجر تمام وان اسم بيرجرو كان confirming يوكان أمو مركنيسو يجور سيقلتي كان مركنيسو سسن أردو فاجريت رب سبحانه وتعالى دبتا وان أنبوس يجور كان أفو قرآن ربي براي سبحانه وتعالى قرآن ربي براتو وانتو تكني سدين قرآن الرسيف كني كان برالي سيفادا بلومو ميت thank you أول أش وانو بكي ويت إنجن جيتشو مال جيتشو إنجن ما جتة إنجن جيتشو مال إنجن مالت من مالتنا إنجيل جتشون جتشافان غريكيتي بشارة جتشو دا يوكان مسراچو وانجدم مسراچو جتشون أفان كانيني مجافة كل جتشو دا لا مجافة كل جتشو دا متي مجافة كل كان جدم مجافة كل جتشون الكتاب المقدس الأمر بفان إنجيل جتشون كنبي الله عيسى عليه السلام كني كرب بوسيد أنا تبوسيد دا اوكي اشي ثانك يو غافي نادي بيستيف اشي وفيتي دي بيستاكا ايوه يجون يورا انا كاني وانجا توفجن اسرا سيف كان يجون افي مالي وفيتين دي بيسا اني اي فولك يرغو برباد انا فكاتا اي ثانك يو اشي دي غافي كان قفا نادي بيسيتو أشين إجولي كريستانا غافة چون بربادي يو مي سمسي غافة مجافة كلولين بيكستانا تفكاتي يوحنسي كود أسادي رتي واجا يسوس غوفتا أشير رتي أوفين جدا غوفتا يچو مال جيچو دا definition إسامي يا جيتا definition من مارسنو دورا كان نايف غوفتا يچون definition إساقو فنايت نتيمي هايتون definition إسادا غوفتا جيچوني سيقلتي غوفتا جيچون hoggana jechuudha nama fuuldura jiru nama namni itti hidhatu nama namni ilaalee itti deemu jechuudha gooftaa jechuun isa kana yookaan nama aangoo qabuun illee ni jedhama
Tamam aangoo qabuun nama aangoo qabuun illee ni jedhama jechuudha. Gooftaa jechuun isa kana. Akkuma kun afaan Ingiliffaa keessa laardi jennu kana Arabiffaa keessa sayyidi jennaan. Afaan Arabiffaa keessa sayyidi jennaan. Gooftaa jechuun isa kana. Afaan Oromoo keessatti illee bifuma kanaan Amaariffaa keessatti illee geetaa kan jedhamu kana. Hiikni isaadha waan kabajaadhaaf namaaf kennamu malee waan waaqaatii miti waaqummaa namaaf kennuudhaa miti. Fakkeenyaaf akkuma tuu dubbatte kana Yohaannis boqonnaa 13 irra akkuma jiru hojii wanna seera uumamaadha boqonnaa 45 irratti jechuudha. Lakkoofsa 12 jechuutti yaada. Maal jedhee Yoosef yaa Waaqayyo ati Gibxi irratti gooftummaa naaf kennitee jirtaa jedhe. 45 lakkoofsa 10 akkas. Sigaltee gooftummaa naaf kennitee jirtaa jedhe. Kanaafuu amma gooftummaa naaf kenname. Ammas Yesuus Kiristoos mataan isaadhaa yeroo hedduu gooftaan naa'ota isaatiin akkana jedhee jedha yeroo fakkeenya kaa'u. Gooftaan naa'ota isaatiin akkana jedhee jedha. Naa'ota jechuun gabroota jechuudha. Gooftaa jechuun sayyida yookaan nama gabroota sana hoogganu jechuudha. Phaawulos yeroo hedduu irra deddeebi'ee naa'onni yookaan gabrootni gooftota isaaniif tole haa jedhanii jedha. Tole haa jedhanii jedhe. Gooftaa jechuun isa kanaadha. Gabricha hoo jenneen gooftaa jechuun ammoo namticha gabricha sana hoogganu jechuudha. Namaan ni jedhama siin jechuudhaaf. Fakkeenyaaf amma jecha Yesuus keessaa illee fudhanne garii isaadha jechuudha. Jecha Yesuus keessaa yoo fudhanneetiin jedhe inni biyya lafaadhaa abboomu ni dhufaa jedhe. Garuu anarratti gooftummaan qabaatu jedhe. Gooftummaa jechuun maal jechuudha? Silxaana jechuudha. Phaawulos ammoo Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irraa yoo dhaqxeetti dubbiste maal jedhee dubbate nuti humna lafarraati miti jedhe humna waaqarratti lafarrattis gooftummaa qabaniin wal'aansoo wal qabu jirraa jedhe. Humni sun kamini jenna humna seexanaa baana inni akka isaatitti jechuu kooti. Kanaafuu gooftummaa warra qaban jedhe seexanni ilaal gooftummaa qabdii jedhee dubbatu jira Phaawulos. Gooftummaa jechuun waaqummaa jechuudha miti. Hooggansa jechuudha. Isa kana kan ibsu eessa yoo jette bakka takka tana qofa sii kenna bakka biraa siin kennu. Isa kana kan ibsu Qorontos tokkoffaa boqonnaa meeqaffaadha. Qorontos tokkoffaa mee si baasu bakka kan murteessaadha waan ta'eef jecha si baasuu na barbaachisa. Murteessaadha waan ta'eef si baasuu na barbaachisa. Tole. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 3 tamam. Qorontos tokkoffaa yaa Qorontos kootti dafi. Yoo konooti. Boqonnaa 11 lakkoofsa 3 sirriidha. Sirriidha na wajjini akka sirriitti hubatamuuf akkana jedha. Waan hundumatti waan na yaadattaniif barsiisaanis isin barsiisetti qabamtanii waan jirtaniif isin nan jajaa jedhe Phaawulos. Amma immoo jedhe Phaawulos Kiristoos mataa warra dhiiraa. Kiristoos mataa warra dhiiraa jechuun maal jechuudha? Beeki hoogganaa warra dhiiraa jechuudha. Mataa warra ebaluudha jechuun hoogganaa jechuudha. Akkanaami? Eeywa. Abbaan manaa mataa haadha manaa jedhe. Mataa haadha manaa jechuun ka haadha manaadhaa abboomu jechuudha. Waaqayyo mataa Kiristoos ta'uu isaadhaa akka beektanan barbaadaa jedhe. Sirriitti ilaali. Yesuus warra dhiiraa irratti aaboo qaba mataadha. Waaqayyo ammoo eenyu irratti mataa Kiristoos ta'uu isaadhaa akka beektanan barbaadaa jedhe. Waaqayyo mataa eenyuti? Mataa Kiristoos. Ka Yesuusin hoogganu eenyudha? Waaqayyoodha. Yesuus Waaqayyo gadi jira. Yesuus ammoo dhiirota irratti aangoo qabaa jechuudha. Isaan abboomaa, isaan ajajaa akkana godha akkas godha isaaniin jedha jechuudha. Akkaataan deebii isaadha isa kana. Ashi, thank you. Takka ofitti deebisee awwal gaafii dhumaa si haa gaafadhu too naffidha. Ashi, gaafii naa deebisteef garuu gooftaa kan jiru kun ashi isatti nan deebi'a. Thank you. Amaariffaan dandeessaa mi? Amma tokkoon danda'a. Ayyee, thank you. እግዚአብሔር የሚለው ስም ዲፊኒሽኑ ያው ገዘኛ ነው። እግዚአብሔር የሚለው ከግዕዝ ቃል የመጣ ነው። ያው ሲተረጎም ይሄ እግዚአብሔር የሚለው ግዕዝ አንዳንድ ግዕዝ ይችላልው ለዛ ነው። እግዚአብሔር ሲባል በኦሮምኛ ዋቀዮ ማለት ነው። እና እግዚአ የሚለው አብ ወልድ ማለት ነው። ወልድ ማለት ነው። አብ ማለት ነው። እና ሄር ማለት ደግሞ መንፈስ ቅዱስ ማለት ነው። እና ይሄኛው እግዚአብሔር የሚለው አንድ ስም ነው። ወልድ ማለት ደግሞ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። መጽሐፍ ቅዱስ ላይ
የሆነ ቦታ አንብቤ ያለው ወልድ ማለት መንፈስ ቅዱስ ነው። እግዚአብሔር የሚለው በአንድ ስም ነው የሚያዘው። ይሄ ክርስቲያኖች በምንድን ነው የሚያምኑት? በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አንድ አምላክ ብሎ ያምናሉ። እና ኢየሱስ ማን ነው ካለን ወልድ ነው። ወልድ ነው ኢየሱስ። ማን ነው ካለን መጽሐፍ ቅዱስ እንደሚናገረው ማለት ነው። ማስረጃ አሳያለሁ። ወልድ ነው። bakka kanatti xiqqoosiin alaabadhu akka hin xumurame bakka kana guddaalee ran turru sababni isaadha እግዚአብሔር kan jedhu kun maqaan kuni ማን ነው የሰየመው? እግዚአብሔር ራሱ ነው የተናገረው ወይስ ሰዎች አስበውበት የሰየሙት ነው? namootatu yaadeetumaan moggaase moo waaqayyo waan ofiin moggaase? waaqayyo እግዚአብሔር ናን jedha jedhe? እሺ መጀመሪያ ላይ ስናነበው ያው መጽሐፍ ቅዱስ ትክክል ነው ታውቃለህ። በዚህ ታምናለህ? እንዴት ነው መጽሐፍ ቅዱስ ትርጉሙ አይደለም እኮ እኔ የጠየቅኩ ወኒበር አማሪፋን ፈከኛፍ ጊዜያተው አማሪፋተው አፋን እንግሊፋተው ሁሉን ዲሳ ትርጉሚዳ ዮካን ሂካዳ ማለ ፈከኛ አፋን ኦሮሞ ከሰው ዳይጤ waaqayyo ጉጀዱ አፋን ኦሮሞቲ እግዚአብሔር አፋን ጊዜቲን የገሰነ አችራለ ሂካን ሳለ አከትየት ሰኒዳ ሚት እግዚአብሔር ጀቹን bulcha biyyaadha yookaan ammoo saboota baay'eedha jechuudha malee waan biraa hiika biraa of keessaa qaba akkas jettisan sillaasee jechee jedhullee of keessatti hin qabatu isa kana isaa qabute meenatti mul'ista ragaa isaa natti mul'ista laakiin ammoo giizii keessattuu akkasiidha miti tamaam kan saboota hoogganuu jechuudha waan biraati miti yookaan saboota bulchuu jechuudha akkasiin jedhe wannaani maqaan kun mee እግዚአብሔርን sun hiika isaadhaatti deebina hiikni isaadhaa akka jettamu miti itti deebina maqaa kana eenyutu itti moggaase? maqaa waaqayyo macaafaan buuseesa? እሺ አወል ገለቶም ጋፊ ነጋፈቲፍ መጀመሪያ ላይ በኦሮምኛ ምን ብሎ ነው ያለው? waaqayዮ ብሎ ነው ያለው። ያው በአረብኛ አላህ ማለት ነው መሰለኝ እርግጠኛ ባልሆንም አላህ ማለት ነው እና አረቢፋኔ አላህ ጀቹላ አላህ ማለት ነው። እና ይሄ እግዚአብሔር ማለት ይሄ በኦሮምኛው ያው በደንብ ባቆኖር ኦሮምኛን ያን ያክል አልችልም። ኦሮምኛ ዲቴል እኔ ገዝን ችለዋለሁ። ሹር ማስረጃ አምጣልኝ ካልከኝ ላመጣልህ እችላለሁ። ያው ትንሽ ብትጠብቀኝ ነው ቢያንስ መጽሐፎችን ከመጽሐፍ ላይ ባሳየ ነው እግዚአብሔር የሚለው ይሄው ነው። እግዚአብሔር ቀደም ክርስቶስ ማለት አጭራሶቹ እንጅርቱ በከተከሲ ከነቲ እንደብራ ወኒ ኩን አርጉ ጅርታ ምትሳ እግዚአብሔር ማለት የሁለት ቃላት ውቅረት ነው። ስለዚህ ሲያገሉ እግዝ እና ብሔር ሲሆን እግዝ ማለት ጌታ ማለት ሲሆን ብሔር ማለት ደግሞ ሀገር ማለት ነው። ለምሳሌ ብሔራዊ ቋንቋ ማለት ሀገር አቀፍ ቋንቋ ማለት ሲሆን በጥቅሉ እግዚአብሔር ማለት የብሔር ጌታ ማለት ነው። አርጉ ጅርታ ምትሳ ጉጅርት ሲቲ ዋና ጀቻጅ ሲቲ ስትሙላቱ ጅራቢሳ ባይግዝ በጥቅሉ እግዚአብሔር ማለት የብሔር ጌታ ማለት ነው። እሺ ተካወል ኦፊት ዴቢስ ተካ تمام ماشي اكيس انجل اماني بكيس غافدنا في ديبيسو دي وانا ديبيسو دي فانين بيكو مالي فكنا ديبيسو دي ان بيكو تي ما جتي እሺ ጀቹን ሂካን ኦሮሚፋ ቶኮ ኦሮሚፍ ጀቺ ኦሮሚፋ ቶኮ ሂካወን ሜቀቀበ ዲበለማፍ ሸንተሚ ኦልቀበ ምናም ሸንተሚ ለማ ኦልቀበ ጀኔቶ በረን ኦሮሚፋ ከሰቲ በረን እና ይሄ እግዚአብሔርም የሚለው ቃል አንድ ቃል ፍቻ አይደለም ብቻ ያለው ያው ይሄኛውም ያልከውን ቃል አቋዋለሁ። ይሄ እግዚአብሔር ይሄ የብሔር እንትን የተባለውን ይሄን አቋዋለሁና ሌላኛው ፍቺ እኔም ማቀው ይሄ እግዚአ የሚለው ወልድ መሆኑን አብ ማለት አብ መሆኑን ዚሄር ማለት መንፈስ ቅዱስ መሆኑን ይሄም ሌላ ዲፊኒሽን ነው። ይሄ እኔም ማቀው ዲፊኒሽኑ ከየት ነው ያመጣው? እስኪ ያሳየኝ ነጥሙልስ ምን እኪያወን ፎሎሪን ጢቆዳ ሰናፍ ይፈመውሊ ፎሎሪን ጢበሰዴቲ ቪዲዮ በኑ እንደንደው ኦኬ በከራባን ተናፊ ሚያማ አንሲ ፎና ጀዳ የሰራ ፊደቲ መስከሳራ ሲበናቲ
an kitaaban qaba kitaaba geezziin qaba isarraa hin dubbise yoo isa immoo screenshootiin godheetoo si haa ergumoo akkami? Kitaaba suni maal jedhama? Eshi takka gara dubaatiin deebisee dubbisa takka kitaabicha ifa mulli. Okay, deebi. Seconduma sadi. Oye, deemiti deebi kottu. Eshi online wano Play Store irratti የክርስትና መሰረታዊ የክርስትና አስተምሮት እንደጋማሚ መሰረታዊ የክርስትና አስተምሮት ኪታበ ጅው አቸረቲን አድርጌ አከና ሚቲ በራቲ ያከወጡ ቀብዱ ያ ቤኪ ኬኛ ወኒ ሲገሉ ቀቡ በኪር ረፊዱ ቀብዳቲ ወና ተኮ ሂከ ሳዳ ዋን ተኮ ፊዱ ዳበ ሰራ ፊዱ ቀብዳቲ ሂከ ሳዳ ፊዱ ዳፋቲ ዲክሽነሪ ራ ዮካን አሞ ኩሳ ጀቾታ ረፊዱ ቀብዳ ሲገልቴ ኩሳ ጀቾታ ረፊዱ ቀብዳ ማለያቲ namni kiristaana tokko waa barreessee jennaan maasimaan tokko maati fakkeenyaaf amaati barreessitee waan tokko gadhiiftee jennaan waan san fuudhee namni dubbisaa jechuudha. Wanni sun dhuguma wanni sun dhugaa ta'uudhaan agarsiisu. Sigaltee isa kana mee sirriitti ilaali irra deebiitti ilaali. Ani amma isa kana mee waan biraa sitti mul'isuu danda'anii kan wannaa kana irratti mee waan biraa si mul'isee xiqqoo si bira dabra baay'ee irra turuun barbaada. Takka osoo hin fitin yeroo takka naaf eegi. Irra darbiin takka osoo hin darbiin yeroo takka naaf eegi ko baziko irra dabruu kiyyaa miti irra naaf dabra. Argu jirtaa miti isaa abisiinikaa dikshineri ka jedhu kan argu jirtaa mi wantoota kana kanarraa barbaadanii fayyadami isa kanatti fuulduraaf iyyuu abisiinikaa dikshineri ka jedhu kan argu jirta kan kiristaanotaati kan ammoo kan maxxansee warra mahbara qiddusaanidha malee wannaadhaa miti tamaam mahbara qiddusaanidha waa'ee egzaabeerti wal qabatee jechuudha የእግዚአብሔር ትርጉም jedha ስመ አምላክ ብሔር ጌታ ብሔር ዓለም jechuudha argu jirta miti isa ጌታ jechuudha ብሔር ማለት ዓለም በተገናኘ የዓለም ገዢ የዓለም ጌታ ዓለም ሳይፈጠር የነበረ ዓለምን ፈጥሮ የሚገዛ ራሱ ሁሉን ቢያገኝ ሁሉም በገዛ እንጂ ለርሱ አስገኝና ጌታ የሌለው አባ ዓለም ንጉስ ዓለም ወይም እግዛ ኩሉ ንጉስ ኩሉ ማለት ነው ጀለ አርጉ ጅርታ ሚቲሳ ጀቹ ወሊ ገለት ከኑ መረት ዳበት አርኩ ማርጉ ጅርቱ እንዱ ከናቲ ቆሲ ሰበሰነ ቢሰጭ ወነ ይሱ ዘንዳ ማል ጀዳ ሲማ አምላክ ብሔር ጌታ ብሔር ዓለም ጀቹ አገኑ የጌታ ዓለም ጀቹ መጀ ወሊ ገለት ሂክሪ ሳዳ ጀቹ ዓለም ከነ ጉቱ ከኑ መጀቹ ዋን ብራት ዳሚቲ waan biraatti dhaamiti kanuma wanni biraadha hin jirtu tamam kanaafuu isa kana kanatti ilaaluu qabda isa kana yoo baruu barbaaddamoo ila kun argu jirta gi'iziidha afaan gi'iziiti egzaabeer ingilifaan ammoo gaadi kama jedhu san siifida egzaabeer ka jedhu kana kun gi'iziidhaan egzaabeer jedhiti irra barreessii argachuu dandeessa absiinika dikshineriidha argu jirta miti isa kanaadha siin jechuudhaafi kun sillaaseedha miti isin soobani malee keessota isin sobee akkas godha malee sillaaseedha miti kun beekii keenya. እሺ ቴንክ ዩ አወል ዋና ይብሲቴፈና ኪታበ ከነ ስሪት ዱቢሳንሌ ከን ሲተሜሰን መሰረታዊ የክርስትና አስተምሮ የሚለው መጽሐፍ በደንብ አንብቦና ይሄንን መጽሐፍ ሰፖርት የሚያደርገውን ቦታ ልንገረ ይሄ እግዚአብሔር አብ መሆኑ እግዚአ የሚለው ክርስቶስ መሆኑ አብ ማለት አብ መሆኑ ሄድ ማለት መንፈስ ቅዱስ መሆኑን ማቴዎስ 19 ምዕራፍ 28 ቁጥር 19 ላይ እንደዚህ ይላል ስለዚህ ሂዱና ህዝቦችን ሁሉ አብ ይልና አብ ይላል በወልድ እና በመንፈስ ቅዱስ ስም እያጠመቃችሁ ደቀ መዛሙርት jinasa wani na hubachu tinjirto akam si wajinasa anafati walimada lemo rakoni nabira jiramu sibir jir anaki sinje chujirwani
Waan amantii kan kee keessatti namni si barsiisee miti wanna ati natti himaa jirtu. Ati amma wanna ati natti himaa jirtu macaafa wayiitiin nu barreeffamee jira jechuu jirtu. Kana nan waa kan keetii xiqqoo sirra wayyaa qabu itti barreesseetiin akka isin jallisuuf jecha akkana godhe malee waan sirriitti miti. Dikshinariitti irratti deebi'i. Tamam? Dikshinariitti irratti deebi'iiti waan san dubbisiisin jechuu jira. Sirri ta'uu isaa hubadhu. Kun ammoo waan amantiiti. Astamhiroo keessan. Astamhiroon kiristaanaadha dhugaadha. Akkas jedhanii isin soban. Kun sirriidhaa miti. Dikshinariitti deebi'i barsiisi. An amma san caala maalidha? Wanni ani irratti xiyyeeffachuu qabu. Egzaabeer maqaan jedhu. Egzaabeer maqaan jedhu. Yesuus maqaa kana waa qabaamee jira. Amaarif geeziidhaan barsiisaa ture Yesuus. Wanno Yohaannis mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti akkana jeetu dubbata. Beekisiif hin galle waan nan jedhe kun gaafii kee hubattee jirta? Sinna maal jechuu barbaaddeeti? Akkasiin jedhe Yesuus afaan kamiin dubbachaa ture? Afaan kamiin Waaqayyo Waaqa yaamaatiin ture? Jechuun akkam naan galle afaan kamiin yoo jettu. Yesuus bakkee kamitti dubbatee jenaan jechaa jirta? La akkasidhaa miti. Macaafni ayyee Yesuus hin adiif nume. Macaafni kun macaafni barreeffamee jiru kun Maatewos afaan kamiin faa barreessan? Luuqaas faati Yohaannis faati afaan kamiin barreessan? Jarri. Gazii. Afaan giiziitiin. Afaan giiziitiin hin barreessine. Hanqinni kan kee bakka kana rakkinni kan keessiin jechuu jira. Afaan giiziitiin hin barreessine yaa beekii keenya. Afaan giiziidha waan guyyaa keessaatii. Ati hubannaan qabduu siin jechuu jira. Waan kanarra hubannaan qabdu baay'ee. Naat. Jechuun ko እግዚአብሔር kan joosan illee yoo dabarsitee ta'ee malee እግዚአብሔር kan joosan definitionii anillee wanno Google irratti search godheetu sitti agarsiisuu nan danda'a. እግዚአብሔር kan jiru Aab Wald Manfas Qidduus isan. La akkasidhaa miti akkasiin jedhan እግዚአብሔር haa jedhu dhiisumee itti deebina san. Itti deebita san. Afaan maalitiin barreessan jarri barreessan kun? Eshi Ibrootaan ifama wajjin kan reeffisan. Ibrootaan illee hin barreessine ammallee dogongortee jirta. Naat. Eshi dogongora kunatti minatti agarsiisi. Ayyee tole. Afaan giizillee hiikkaadha. Fakkeenyaaf amma Qur'aana wagguu hiiktu ati afaan Oromootii fakkeenyaaf Qur'aana keessatti wagguu hiikanii waan tokko afaan Arabiffaatiin jira Oromiffaatti hiikame. Hiikkaa jedhama inni kun. Tamam. Afaan Giriikiitiin barreeffame kakuun haaraan. Kakuun moofaan ammoo afaan Aramaayikiitiin Daani'el kan jedhamu afaan Aramaayikiitiin barreeffame cinaan isaa kuwwan ammoo afaan Hibruutiin barreeffame. Hundi isaatu waan giizii wal qabatudha miti. Giiziin afaanuma malee akkuma Oromoo kana malee waan biraatidha miti. Akkuma kun Oromoon Waaqayyo jettu kana afaan giiziidha Yesuus osoo dhufin dura jira. Giiziin osoo Yesuus hin dhufin dura borri Itoophiyaa dubbachaatiin ture giiziin jechuudha. Afaan Arabiffaa irraa dhufe inni giizii jechuun mataan isaatu Yemen irraa dhufe. Ji'iziyyaa waan jedhamu ji'iziyyaa jedha lugaa ji'iziyyaa jedhanii warra himyar jechuudha. Barreeffamni amma nuti Amaariffaan barreessinu kun iyyuu mataan isaadhaa warri Arabaadhaa kan barreessaa turanidha. Dhagammaatittuu beekamaadha. Barreeffama hiikaati. Barreeffama warri Arabaadhaa barreessaatiin turan. Lugaan afaan giizilleen Arabiffarraa kan dhufedha. Dura jira durumaan. Sigaltee duruma jira jalqabarraa kaasee jechuudha. Tamam. Kanaafuu ati akka gootu afaan Egzaabeeriin kun waan wannaa wal qabatu kan jedhan kun sirriidhaa miti. Inni kun sirriidhaa miti. Ati afaan duraatitti deebi. Waaqayyo yoo hubachuu barbaadde siin jechuudhaaf. Maal akka gaafachuu barbaadde illee hin beeku. Naat. Awwalle jechuun ko an xiqqoollee ta'u nan dubbisa. እግዚአብሔር kan jiru sun ergatanya shurii waan itti ta'eef sirriitti jechuun matsaafa kitaabolee illee dubbise kitaaba siin jeellee Ayya kitaaba mee wanna naa kenne wanna isaadha soorsi isaadha naa kenne gad kitaaba maddasa የክርስትና መሰረታዊ አስተምሮት የኢትዮጵያ ኩኒ kitaaba eenyu barreessee jira እንደ kitaaba eenyu barreessee jedhamamu akkam sila maali doofaan aseeta moo ana hoolaadha moo ani jallisee kitaaba dubbisa maal kitaaba eenyu barreessee beeku qaba ka maal akkanuma jallisee duman dubbisa moo kitaaba googilii irraa argee jenna namni osoo hin beekin akkamitti barreessa jechuun namni caljeetoo nama gowwoomsuudhaaf waa'ee amantaa kiristaanaa eenyu barreesse mee hin beekna duratti deebina eenyu barreesse nama zamana kanaati moo ka duriiti kan duriiti eenyudha maqaa isaa
hafta walde ምናምን ጄቱ አከስቲ የሄዱበት hafta waldi kaduri dire amaru makana tu sini beetina kanati asuma kunu asumati sini baade gondiri makana ani sini tibani tu mana kanati singo ikkani singo damale ናት naati wayitu injirtu ya beeki kenya dasu jeddalle garu bakka kanati sirri injirtu me gaafi bira qabda kana jijjirmete qosida kanadi sitimete qosida kuni waan bu'aan qabne sigalte dura sirri fudhu qotooti eenyu raakam amante kan kee fudhattu maal raaka dubbistu isa kana bad callisee namni tokko sitti kennee jenna wama hunda yoo dhugde sirri dhaamiti dictionary injira kuno sitti mul'iseetiin ture dictionary kristaanumatu wanna jedhe sigalte አንሌ ቪዲዮቱን አንበኔ ማለ አንሌ ጎግል ረት ሰርች ጎዴቶ እግዚአብሔር አብ እንደሆነ እግዚአብሔር ወልድ እንደሆነ እግዚአብሔር መንፈስ ጎግል ረት ሰርች ጎዴ ያርጋችሁ እንደሰከና ተላለው አየ ሜዋን ብራቀብ ዳማው ሊገለት ነው ብራታች ደብራ በቃ ከነን ቀባ ገሩ ከነ ስሪት ይላል አትሌ ዱቢሲ ከና አትያራ ነገርሲ ተሞሳን ወጋ ማይቃንዱረ ቤከሰ ከና ወንዶ ተከና ከነነ كتابك يساني لمبي أجد عندما تكون بيك أبيك. الرامي تك دبي سجل كبير دران دبي سجل أم بيك الليلة وأنا تدب تكان الليم بيك لكن أمو أنا تبجو كبدو. إيه إنكو باو كايد الله مارت مزاف كدوسي ناجر ياوك أي مسألة دايورك إن تنقل إلال مارت وقت عليهم بتل. مي وان قوتي مي تدبي ناتي غافي براقب دا. إنك وغارو كان سرتتي أيه غافي تكاو فسيغافة دا تولي إيش نغافة دو أيه غافي تكاو فسيغافة دا أجيبو دا وانا جتا أرثوذكسي توبيا دي ميتي ميتي مالي داري أنا ما أمنتان نور رفوما ما جيتشو أما أرثوذكسي تاتي نمور ميتي غاتي أمنتان نور رفونا جتا دبيسو مالي أمن ثور دوفو دا دبيسون مالي يا كريستنا أستمرت مصابيته وسدبتو أنت نديت نو أهون يا كريستنا أستمرت ولا يورا النبر أتلي بدبتشات ترتيما دي أنا نوما صداتي نمنتي وقتي مو أترجمان نمنتي نات جيتشونكو أمنتانكو بس قفت عمي في جد جراني مي أستاذة إيش تكا أتي أبا زمجاتي إيش أول أني كان ديما جرو غرد وقاتي جيتشون مجافي كله يوجدو يوحنس سدي كتجارت أيه تولي وانغو تومي تولي لا كيفدو أيه تولي إن شاء الله كرات وقا أنا خلاص إنجا كران وقا لا تدي بتديسي خلاص أكا منتي كان كيرا دفرتي لأني بسطوتي أكاتو من سوجنا سونونجر جيتش جرتا أيه نجرا ترى إسا كان أفكني نامي أكام نجارة جرتات نجاك اللي ثواك أيوه أيه أتي كريستانا صح؟ أيه كريستانا كيسا ورقم كريستانو ماذا كريستانو جوسا كم أنت مو أرثوذكسي مو كاثوليكي يشوفوتي أنت لا أوكي تمام هاي مي وانا دبي سودان دي سوان تو كويو سيغا فدي أيه ركون جرو يسوع واقع يتامنتات نانا مناي اوكي اما يسجل يتامنتا يسوع واقعية يسوع الرجرا واقعية يسوع الرجرا يسوع مو يسوع واقعتي أمانة تمدي واقع دانجري اوكي اما يسجل ري واقني سنة يسجل يسوع يسوع الرجرا اوكي يسوع الرجرا قام ولا لا تنسى مو كم براتين قامت التي سنان ينجرو قامت التي سنان تنتاني يسوع كريستوس واقما صبر بدي لا أنا قافي مسي قافة دمال يعني أما قامت التي سنين جرامو كبراتين جراس إنجدي
inni afuuraan ka'e Waaqayyo afuuradhaan akkamitti qaama qaba? Yesus qaama hin qabu. Maaliin ka'e ree Yesus? Du'aa ka'e wagguu jettan maaliin ka'e? Waaqayyo afuura. Ani waan Waaqayyo si qaba. Yesus siin jedhe. Yesus fooniin ka'e moo maaliin ka'e siin jenna? Maaliin gubbaa san jira jennaan fooniin jira naan jenneet? Fooniin gubbaa sana hin jiru. Tayyi foon isaa sun akkam ta'e duuba foon ittiin jiraachaa ture sun? Fooni kan inni ittiin dhalatee biyya lafaa dhufedha. Inni sun akkam ta'e foon sun? Foon sanaan utuu hin taane Waaqayyo afuuradha. Allahu akbar. Foon sun akkam ta'e iyyuu siin jedhe. Yesus du'ee du'aa ka'e wagguu jedhanii. Foon santu du'aa ka'e mi Yesus? Ayyee. Okay, lafaa ka'e erga jedhe du'aa erga ka'e akka keessanii akka macaafa keessanitti waan nyaatee jira miidhaaf kennaa jedhee. Siin dubbisiisa akkatti inni ka'e. Iddoonni ka'e barbaadani? Lakki inni iddoonni ka'e hin barbaanne akkisiin jedhe wagguu inni ka'esan yeroo ka'esanii nyaata naa fidaa jedhee nyaata nyaatee jiraami qurxummii fa'aa nyaatee jiraami. Foontu nyaate moo hafuuratu nyaate ekeratu nyaate? Foonuma sanaan nyaate yeroo sana yeroo inni butame garuu foon sana eessa kaa'ee deeme yeroo inni mirgabbaa dhaqee foon sanaan akkam akka ta'e namni beeku hin jiru. Eessa kuteree gubbatti ol ba'e moo dachitti gad hafe? Yesus du'aa ka'e maaf du'aa ka'e jettarre erga ol ka'een erga inni ka'ee dhaabbateen booda gatee bira deeme moo? Hin butame namni argeeru hin jiru. Allahu akbar. Mirgabbaa jira malee. Tayyi hafuura butame moo foon wajjin butame? Namni beeku hin jirudha isa kana. Namni beeku hin jiru? Moo ragaa qabdati macaafarraati foon isaatiin akkas ta'ee jira fooniin iddoo akkasii jira kan jedhu. Yesus kunoo yeroo ol ba'uudhaaf deemu kunoo qaama kiyya qabaate ilaalaa jedhe jedhame macaafni keessan Yohaannis boqonnaa 20. Maarri isuma jechaan jira fooniin bartootatti mul'atee jiraachaan jira. Okay, yeroo deemu hoo foon gatee deeme moo foon dhiisee deeme moo fuudhee deemeen? Inni kuni fooniin ba'e utuu hin taane foon kan biyya lafaa kanaati. Foon kun kan biyya lafaatti dhiisee deeme moo fudhatee deeme siin jedhe? Irraa baay'ee dhiisee deemu isaadha maal ragaan kan keedha? Waan hin caafamne hin dubbifnu qaanne kun waan caafame. Maal fuudha dhiisee deemeen hin caafamne kasanuu si gaafadhe maaf waan hin caafamne situ natti mujjira. Dhiisee deemeen jenne macaaf. Estefaanos gaafa gubbatti ol ilaalee argee jedhu Yohaannis hojii ergamoota boqonnaa 7 lakkoofsa 51 irratti gubbatti ol ilaalee argee gaafa jedhu ilma namaa isaa teessoo waaqayyo mirga waaqayyoodhaa taa'u argee jedhaami. Yaa kanaafuu Yesus mirgabbaa jiraachuusaa sitti meera. Kanaafi waaqummaa isaa yoo barbaadde immoo gaaffii gara biraa yoo barbaadde ilma namaa argee jedha. Duuba foon saniin akkisiin jedhe foon saniin waan si galu jedhame waan siin jedhe kun foon saniin gubbaa jiraa jettee amantamuun amantu. An isa kana irratti deebiseera al tokko sedha. Baay'ee immoo keessan oolu. Maal jettee maal irra deebime? Deebiseera sila keessan oolu. Maal jettee deebiste waan tokko naaf hin deebifne dhiisee deemee naan jette ragaan qabdu. Dhiisee deeme hin jenne mani. Maal godhee deeme ta'e foon fudhatee deeme jedhi kaa. Mirga waaqayyo abbaa jiraachuusaa. Mirga waaqayyo abbaadha foonuma kana foonuma dhalate saniin deeme argame moo maaliin argame siin jennaan hin beeku naan jechuu jirta. Iddoo nuu qopheessuu dhaqe kanumadha. Fooniin deeme moo akkanumatti isin fudhadhaa iddoo isiniifan qopheessaa. Okay, achumaanuu tanumee tunillee waan haarawaa. Gaafa deebi'u hoo fooniin dhufamoo foon amma akka namaa kanaan dhufamoo qilleensa ta'ee dhufa foon san dhiisee dhufa. Akka hattutti dhufa namni beeku hin jiru. A'uudhu billah. Akka hattutti haa dhufu akka maalti haa dhufuti. Akkisiin jedhe gaafa dhufu fooniin dhufamoo foon keenya kanaan dhufamoo mul'atamoo mul'atu gaafa dhufu.
dingata dhufa namni beeku hin jiru namni qophaa'u hin jiru. Ani dingata dhufa yoomsi gaafa daani qaama qaba moo hin qabu gaafa dhufu. Gaafa dhufu akka qaama qabu barraa'e hin jiru garuu gaafa. Maaliin dhufa itti si beektaa Yesuus dhufe maaliif beektaa yoo qaama hin qaban yoo hin argine jaa. Milikkita hojii isaatiin beekna dhuma baraatu ta'a yeroo sana. Hojii isaa eessatti argitan isa yoo argutti hin jirtanii. Eenyuun hojii eenyu? Yesuus fooniin dhufa moo fooniin dhufu hin argitan moo hin argitan gaafa dhufu. Inni sun dhuma baraatii siin jechaan jira gaafa. Kan dhuma baraa sanii siin jechuun jira qaamaan dhufa moo qaamaan hin dhufu. Maaliin iyyuu haa dhufu firdii laachuu dhufa qaamaan isaa dhufu hafuuraan isaa dhufu waan itti dhufu. Yaa jamaa keenya jarri tun beekaa waan akka ta'e fitte kitaaba jira. Qaamaan dhufa moo qaamaan hin dhufu. Hin dhufa kan jedhu barraa'ee jira malee qaamaan hafuuraan kan jedhu nagarreen. Maaliin dhufaati maaliin jettee amantee taa'u jirtu tuu maaliin dhufettee taa'u jirtaati. Dhufuma isaa amaneen taa'aa jiran. Dhufaatii masa akka inni dhufu akka inni deebi'u. Maaltu dhufa jettee taa'u jirta tuu foontu mul'atee dhufa jettee moo hin mul'atu jetteetiin amantee jirta. Maal Allaan kee maaliin dhufattee amantee teessati? Lakki Allaan kiyyan dhufu subhaanahu wa ta'aala akka jettu kanatti rabbiin kiyya deemee namatti dhufaa miti addunyaa kana keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aala rabbiin kiyya guddaadha. Rabbiin kiyya akka jettu kana deemeetiin qaama namaa uffateetiin hin deemu alhamdulillah. Akkasiin jedhani kiyyaatti deebiin sanna gaafatta macaafa kan keetu rakkoo qabaataa jira moo situ rakkoo qabaataa jira amma bifa kanaan. Macaafni koo rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Eega macaafni kan kee rakkoon qabaatiin Yesuus gaafa ol fuudhame qaama isaatiin ol fuudhame moo qaama dhalateen ol fuudhame moo qaama biraatiin ol fuudhame takka. Gaafa dhufu qaamuma uumame saniin qaamuma rabbiin isaa argamsiisaniin ol fuudhame dhufa moo qaama biraatiin dhufa. Xumureen jira mani. Yaa abboo xumuree jira naan jedhe gurbaa. Maal xumurte isaa? Xumureen jira deebiseen jira akkamitti akka inni dhufu. Hayyamee lammisaan kuni qoy lammisaan kuni deebisii kennu jira. Lammisaa jirta? Jirta maal ta'ee Maatiyos 24 hin dubbifne moo hojii ergamootaa 754 hin dubbifne moo? Akka hundattuu ati dubbadhu mee akka hundattuu ati dubbadhuuti. Bartoota biraa ol deemu. Akkasiin jedhe yaa lammisaaf. Yesuus gaafa ol ba'u qaama isaatiin qaama dhalateen saniin ol ba'e moo qaama biraatiin ol ba'e gaafa kaafamu san. Qaama glorify kan ta'een qaama dhagna haaraa qaama dhagna isa foon ittiin du'e sanii odoo hin taane qaama haaraa dhagna haaraa glorify kan ta'e. Qaama sanoo akkam godhe qaama duraanii qabu san. Du'e sanii odoo Stephen xumura qo'ishee namummaa isaa isa duraa qaama san eessa jira qaamni sun eessa jira siin jechuun jira. Isa ittiin aarsaa nu teessisaniin afaan kiyya wallaalte moo ijoolleen tunarra dubbitu harkaa bade moo afaan kiyya wallaalte isa. Ilaal no yoo lingari sittani maa qoy. Yesuus namummaa ittiin du'e sanii odoo hin taane jijjiirameera. Okay, qaamni sun eessa jira? Qaama san barbaanna amanuti, qaama san barbaanna, foon san barbaanna, foon sun eessa jira? Mirga abbaa jira. Foon sun siin jedhe. Ka'e sanii yookiin immoo qaama ittiin ka'e. Yesuus yoo barbaadde mirga abbaa jira obboleessa. Namummaan ittiin ka'e garuu kan biyya lafaa sanii miti. Okay, ka biyya lafaa sun akkam ta'e siin jedhe, ka dhalate sun eessa jira yaa namtichaan nana? Nadillaa. Okay. Inni ittiin dhalate sun jijjiirameera. Eessa jira suni? Foon sun eessa jira? Foon sun eessa jira? Hin barbaanne isa sani. Yiffallagaal. Eessatti barbaadda? Maal barbaadda jijjiirameera biraazer? Eessa jira ree foon sani barbaanna? Tortoratti sin dhiifne jedhaami macaafni? Akka tortortu sin dhiifne jedhaami? Akkana bakkanaami? Inni dhagna haaraa jijjiirameera qaama glorify kan ta'e. Qaama hafuuratiin jijjiirameera. Qaama hafuuratiin mirga abbaa aangoo guutuudhaan jira Yesuus barbaadde. Akka kaleessatti hin jiru.
Abboo foon isaa suneessi jira foon ittiin dhalate suneessi jira amma. Deemii barbaadi ka. Deemiiti. Xiyyaara qabadduuti. Barbaade achitti sijjeessa inni iyyuu. Beekaa barbaadnu yaa jamaa.